Jaalala Islaamummaatiin wal jiraadha, obboleeyyan Islaamaa. Innamal mu'minuuna ikhwa. Hiree tana amimmaa keenaanii carraa tana umritti yoo barbaaddan hin agartaa. Isin amma bakka bu'uu deemtan rakkoo hafe. Tuuti takka yoo Ameerikatti itti gortee, Ameerikaa jechuun waa magaalaa Naayiroobii jechuudha. Kutaan ati keessa qubattee fi ta obboleettiin tee keessa qubatte xayyaara sa'aa 4 fi 5 deemtu malee ta waliin dhaqqabde ta'a. Carraan har'a wal agartanii walitti qaraatanii doonii takka keessan tun itti fayyadadhaa. Waliin jaaladhaa, waliin hin jibbinaa, waliin dhiheessaa, waliin fageessinaa, walii rahmataa, garaa walitti hin jabaatinaa, nasihaa walii yaadaa, hamaa fi komii fi alaan alaa fi wal tuffatuu fi waan xixiqqii dubartiin Qur'aana hin beekne ooftu keessaa bayaa. Bayaa alama kana keessa. Alama rahmata walii godhuu yoo danda'an wal gargaaruu, yoo dadhaban ammoo, yoo dadhaban illee jecha gaggaarii walii jedhanii abshiira baruu teeni dhuma dabarte wanni kun hundi waliin jaa akkas jaalala bareedu uuma. Carraa kana fayyadadhaa. Yoo mamalkachaa katabdan illee arguun teessan akkamati iyyannaa katabdanii mootii biyyatti deemtanii sanitti ummata keenya waliin nuu qabu wal arguu feenallee yoo jettanii akka kana arguu hin dandeessan amiimaa jettan. Bilaashiitiin dabarsina. Akka nama yuunivarsiitii takka seenee yuunivarsiitii takkatti wajji barataa jiru, akka nama darasaa darasoota ta'ee majlisa tokkotti wajji barataa jiru, akkasitti Rabbii walitti isin qabe. Carraa kana itti fayyadadha. Carraa kana keessatti rahmata walii godhaa. Walirraa gammadaa. Walirraa gammadaa. Fuula ifaa walii godhaa. Wal gammadaa. Wajji jiraadha. Obboleeyyan Rabbii ta'e. Wakuunuu cibaadallaahi ikhwaanaa, almuslimu akhul muslim. Obboleeyyan. Innamal mu'minuuna ikhwa. Obboleeyyummaa Rabbii jidduu. Kan hunda irratti leenjii fudhan. Akka oollatti hoqii takka kagarru irratti ijoollee xixiqqoo teenyaatu eeggadha. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyukrim jaarahu nun jette ijoollee xixiqqoon. Namni Rabbii fi guyyaa akhiratti amane oollaa isaa haa kabaju nun jette. Isin amma nama fooqii takkarra walitti galuu irra namni oollaa ni jira nu guyyaa sana keessa. Nuti oollaa keenya bara manaatu wal bira nu jira malee ulaa takkaan hin seennu bara. Liiftii takkarratti nama hojii deemtu kanarra oollan ni jira kanarra oollan deema. Mana fuula walitti deemu kana bareedara tokkicharra manneen jiru kanarra oollan jira. Kana rahmata godhi, oollaa wajji jiran gammadi, jiruu hanga kana waa xiqqishoo takka hanga kana dabarsa. Guyyaa tokko numa haasoyte malee akkana arguun teessu amiin baay'ee naan gaafachi turre sana gaafa baadoo turre sanuma jirta malee si balaa. Waan bareedaa kana carraa kana itti fayyadachaa deema. Nama hedduu isin duraa deeme ganda kanarraa. Nama hedduutu bakka deemuuf ga'e. Nama gurguddaanis, haawwanis, dubriinis hedduutu deeme. Hedduutu biyya deemuuf illee dhaqa. Isin warra boodatillee miti mas isin boodas tarreen deemtu. Nama isin booda dhufutti waan gaarii dabarsa. Toltu walii yaada. Dubra ganda keessa bade, shamarranii fi namoota biroollee xiqqoo yaalchisaa jallatee ganda keessa mataa kee qabatellee qabaate si haa yaada. Jeeshii dillu kun qoy isin waan hin tanii namatti amma ustaazni asii himu qofaan isin hin jiraattanii. Ganda keessatti nama hedduu qunnamtan, nama hedduu wal gartan, nasihaa yaaddani. المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Muumminni dhiirallee ka dubartillee warra Rabbitti amanee toltutti wal yaaman, hamturraa wal dhorka dhiira qofaa. Shamarran hedduu jira magaalaa. Haawwan illee hedduu jira. Namoonni tokko tokko kasararri isaa baaburri isaa hadiida gallakkisillee hedduu jira. Gorsa. Gorsa. Kashilaqqummaa barbaadan dhufne. Kashilaqqummaa yoo ta'e ganda keenya san irra jirti. Achi dachanii haa godhani. Kashilaqqee ta'uu nu barbaada. Kashilaqqummaa barbaadaa meeqaa dhufne. Waan gatii qabu barbaada dhufne. Jiruu irra wayyaa, jiruu fooyyee qabdu barbaadna jennee dhufne malee waan qabnu asii dhabna jenneetii ni qabnu. Akkasii hin dogoggorina. Waan qabnu asii gannaynee silaa bira fira bira jirru, haadha abbaa biraa deemne, namni nu cinqu hin jiru, hurriyyaa arganne jee dubni tokko tokko kophaa as jiru waan jiruu isaa ta fuulduraa akka hin balleessine. Gabaabdutti waan siimu, Rabbi qofaami, diin qofaami, jiruu teetillee ta fuulduraa. Naayiroobitti balleessite amiin maal jeenaan jiruu teeta asin badde biyya birootti toluu hin dandeessu katri nyaati. Jiruu Rabbi jala dheeysanii tolchan malee jiruu namni TikTok irraa lallabee jiruu tolfachuu danda'u abadan hin jiru. Uf dhaadheessuun miti jiruu akka tolu uf dhaadheessuudha, uf dhaaduudha, uf qaaleessuudha. Ee miskiina wallah. Amma si jala hin toltu jiruun akkasitti. Akkatti namni si taajjabu si hin galle ati yeroo san akkatti si masakkare gartee jennaan akkatti si taajjabe gartee namtichaa cubbuu ragaa bahee. Akkatti ragaa si bahe gartee an akkatti si taajjabe gartee namni har'a akkasiin namarratti kijibee bahe sun borullee narratti ragaa ba'uuf taa'ee si taajjabe jedha. Amri Rabbii keenyaa qooda Rabbii waan uf dhaadheessuun, uf qaaleessuun, uf lallabuun, uf beeksisuun, share uf godhuun argatanii. Jiruun nama hunda gabroota Rabbiin ni qoodee وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Bultiin rizqiidha bara. Hundi rizqii Rabbiiti bara. Fayyaan rizqii, barnoonni rizqii, rizqiin argatan rizqii, ilmaan rizqii. Akkasii bara kennaa Rabbii. Kun hundi eessa? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Wanni dachii kanarra jiraatu hundi ilma namaa dabalatee rizqiin isaa ana bira jira Rabbiin. ويعلم مستقرها ومستودعها. Bakka lubbuun sun qubattuun beeka. Magaalaa duniyaarraa bakka fedhe ganda fedhe bakka isiin qubattuun beeka. Gaafa duyda haadha fi abbaa keessaa isiin hin bahinillee beekan. Itti amantanii ni kan. Yaa kaan. Duuba akkam taana dhiiroo? Rabbii kee wajji jiraadhu dhagaya. Taan Rabbii sii tolche. Rabbii dhiisi. Ati wanti sirra jiru Rabbuma kee ofirraa eegi Rabbii kee wajji jiraadhu. Jiruu tee yoo bultii tee yoo Rabbii dhiisi. Rabbii dhiisi. Duniyaa kanarratti silaa nama bultii hin qabne si uumaa Rabbi. Nama bultii argatu hin deemne ni uumayii si jedhe. Maaliif uuma? Akkamii uumamu? Akkamii maaliif akkamii haa jiraatanii? Jiruu abbaa jiruu qabu saniin nuu tolchi jaal. Ka jiruu qabu jiruu jireenya qabu eenyu? Allah. Isa saniin nuu tolchi jaal. Rizqii haa فابتغوا عند الله الرزق rizqii barbaadaa hundi. Rabbi isa bira barbaada. Ani immoo baay'ee isin jedhe. Rabbi qabatanii dhaabbattee Rabbi guddisu dubbate. Sunnaa Rabbi. Isinii arra Rabbi jalatti dhaabbattee Rabbi keessi jedhe dubbate. Ana jala buraa. Rabbi isin dalatu akka keessatti dalagan hunda وما كان ربك نسيا sin dalatu abadan sin dalatu. Akka ofii fedhe isinii filuu jira malee. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Hin jedhina Rabbi isaa jedhanii bakka gartanii illee dhaabbatina hin badina. Hiree si dabartee inni carraan tokko illee si dabarta. Namni akkaataa hin qabne hundi namni Rabbi biratti fashale, diinii fashale, duniyaa fashale, fira biratti fashale, aalii biratti fashale hundi gowwoomsuu ta'ina. Akki qabne nama namni gowwoomsuu ta'ina. Qur'aana Rabbii karaan si gowwoomsa, diinii guddaa gowwoomsa. Diinii jiraachaa hamtuu tolchuu adda baasuu dadhabda. Odoo halkanii guyyaa Qur'aana qaraatu akkamii waan hamtuu fi tolchuu adda baasuu dadhabda. Tasgabbii godhaa suuta waa hunda mazana waan Ameerikaa fi waa Kanaadaa deemuu sana hedduu ufee itti ajandaa godhan waan isinirraa godhuu qaban godha waan mukaa isinii kennuu guuta waan fidaa isinii kennuu fiddeessa ani bakka Rabbiin ni dhaabbata siin jee namni irraa si wajjin jira dhuguma sanii ni baadhaa beeka. Bakka ati bara hammanaa guyyaa hanganaa baatii akkanaa biyya Kanaadaa seentaa kana yoo Rabbi sii qoode namni si wajjin ni danda'a. Tirimbii tarabbii moo tarabbiitu keesii balleessee maarroo godhe maal abbaa isaa balleesse jaarsa osoo taa'uu rafu. Jaarsa waltajjii odoo gaazexanyaan waa gaafatu jiruu rafe jaarsa. Kanaatu amrii kee qodaasuu danda'a. Waa takka harka isaa jira. Wallaahi Rabbi sii kakadha, amma firii xaafii waan Rabbi sii godhuu danda'e. Duniyaan guutuun, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruuka bishay'in, waan Rabbi sitti hin katabinii si dararra jettee duniyaan yoo wal geesse, laa yadurruuka bishay'in, waan tokko si godhuu hin danda'an waan Rabbi sii katabe malee. Abbaan fedhe keesii keessa booda aansuu hin danda'u. Abbummaan fedhe keesii Rabbiin guyyaa kana dhumti jee namni booda aansuu hin danda'u. Mootii Ameerikaatii fi mootii biyya fedhe haa ta'u. Akka dhiyoo tana Tarampi dhufee baqataa maarroo jee kana keessitti teenya booda argee jettanii ta'uu qabdanii keessa. Miskiina. Ajandaa godhatiin usi biraa dhaqanii. Hin godhatiin manatti illee galtee kanaa ofii dhiiraatti hin jiru. Namni hogga dalagaa dhufee. Amma guyyaa guutuu walitti deebinee keessuma tana yoo zakkaraa, ani illee barbaadoo godhee adallee guutaa nuuf jedhanii guutee maqaa tiyaa maqaa isiitu beeka. Manni illee maarroo taate miti goonee maarroo godhee jennee guyyuu yoo haasa'e. Galmee tanaasii fuunee as kaa'uu dandeenya. Maaliif yeroo irratti itti kana dhiis, Rabbii dhiis, waan godhi si jaan godhi. فإذا عزمت فتوكل على الله. ربي لو قال ربي اللي أبارو دين قبل قتل الناس سبلا. الله أكبر، الله أكبر. Ufiifuu waa xiqquma bula. Ajalillee fuudhuu sodaata. لا إله إلا الله. Namni filamee jecha waa amata hin fixa duuba. أشهد أن لا إله إلا الله. Ruuhii keessanillee cimsaa. أشهد أن محمدا رسول الله. Wayillee baradhaa, harka silaa ani yoo humna qabaadhe makiinaa wayiin hodhanii gara kanatti isin godhu. Waa baradha. Waa ibsee waa baradha. Hunduu baradha. Guyyaa tokko ittiin waa nyaata waan sana. Isheen nyaata guyyaa tokko. Hojii harkaa jechuudha. Waa isin barsiisa. Qophaa'uu jechuudha. Bakkuma itti deeman saniyyuu dalaganii jiraachuu qophaa'uu jechuudha. Ijoollee saniirrattis jabaadhaa. Bultii jabeessaa, namni bultii qabdan bultii jabeessaa. Warra jajjabaa jechuun warra rakkoo akkanaa keessa walitti darbu. حي على الفلاح. Haalli tokko tokko kan golom'ate akka aara mana keessatti qabamee mana keessa deebi'ee akka isin deebi'e. الله أكبر. Wal kabajaa. لا إله Waliin إلا haala wal gataan deemina, wal harcaasaa deemina, wal buusaa deemina. Amani amin maal jeenaati, ijoollee abbaan qabne asii guurtee, ijoollee abbaa jalaa hambiftee, ijoollee waliin guurtee yoo deemte durri namatti rakkatuusi. Abbaan ijoollee fi haadha adda baasee ilmaan guuree deemee durri namatti rakkatuusi. Tolinni keenya waliin hin turu, waliin najaabaa. Haalli tokko tokko kan golonfatu ni jira, ee wal gorsanii sabbaranii karaa tokko. Wal ari'uu fi wal baasuun furmaatan ta'a. Furmaatan ta'a. Bultiin wasaasa akka jaarsa. Namni tokko tokko mimicciiramaan illee dhiira tana keessa akka jiru ni beeka. Uma sabbaraa jira. Waan gootan hin jiru, obsaa wajji deema. Hin beeka. Qajeellotti beeka. Nama dalagaa, nama dalagaa. Nama akka haamtutti jallate hundi beeka. Kana kan jedhu. Inni galee dubartii suuraa beeka, haasawa ishee kana. Ala kanatti yoo ilaalan nama nagayaa, manatti ol deemnaan qondo barbaree hedduu beeka. Dhugaan seenaa. Alatti namni faayifaa yoo ta'u manatti immoo ibidda jahannam fuulaa. Yoo gaaroommina dura manarraa gaggaaru. Dura gaaroommina kee ilmaan keetu arguu qaba. Gaaroommina kee abbaa mana keetu arguu qaba. Gaaroommina kee jaartii keetu beekuu qaba dura. Ala tolanii nama yoo ala dhaqe maal arjaa, ogo manatti ol deebi bakiila. Ala kana shaayii hunda, buna hunda si gaaffata fiigee, oga manatti deebi harki isaa hidhame. Ilmoo sararee argina. Tuula dhiira kanaatti. Kuni falli maali? Wal sabbaranii hojii deemu qofa. Wal obsanii, wal gorsanii hojii deemu. Walumaa qabatanii caayaa Qur'aanaa kana jalatti baqatuudha. Inshaallah wanni isin irra jirtan hamaadhaa miti. Fuulli durri keessan ammoo banaadha. Waan Rabbi irraa isin kadhatu guyyaa har'aa kanarra. Waan rakkoo jee harkaa isin qabu Rabbi furmaata isin haa. Maatii abbaa wajji adda muramu bara haarawa kana ta waliin dhuftu Rabbi nu haa taasisu. Jaarsaa fi jaartii adda muramu kun biyya biroo jiru kun as jiru barri kuni bara itti walitti dhufan Rabbi nu haa taasisu. Maatiin adda facaate bara itti walitti dhuftu Rabbi nu haa taasisu. Maatiin adda baate bara itti waliin dhuftu Rabbi nu haa godhu. Namni amri isaa bolokkatte bara itti diriirtu Rabbi nu haa taasisu. Nama dhukkubsate fayyaa itti argatu Rabbi nu haa taasisu. Yaanni nama duraa faca'ee ka qabatu walii wallaale Rabbi bakka takkatti haa deebisu. Nama keessi isaa afaan dhabde Rabbi afaan itti haa godhu. Nama hin qabnu biyya alarraayii nama hin qabnu jettanii namni yaadde yoo jiraate irra nama hundarra jabaa Allaha qaba. Fira biyya alaa jiru kanallee annuma beekaa beeka. Isinitti himu malee annuma beekaa beeka. Kuma isin ammoo kanatti beeka. Waa firri akkasitti fira danda'u Rabba tokkichaa beekaa beeka. Jabaan kan itti hirkatan Allah. Rabbi irkoo isinii haa ta'u. Rabbi irkoo isinii haa ta'u. Cufa nama ani nama hin qabu akkamitti Naayiroobii tana keessaa baya jedhee yaadda. Guyyaa har'aatti Rabbi furmaata isinii haa ta'u. Rabbiin uf biraa gargaarsa isinii haa ta'u. Rakkoo keessa Rabbi isin haa baasu. Maatii adda facaate Rabbiin bara kanatti waliin nuu haa fidu. Nama ilmaaniin rakkate Rabbi gargaarsa haa ta'u. Nama ammallee jiruu har'aa kanaan rakkate Rabbi gargaarsa haa ta'u. Rabbi isin haa milkeessu. Haajaa keessa Rabbi isin haa guutu. Waan isin yaaddan hunda ni beeka Rabbi isin haa guutu. Akkuma bara darbe 2024, 2025 nama hedduutu biyya tanarraa deeme. Hedduu kana dadda namaaf gada jechuudha. Haatu isinillee warra akkasii guutamte Rabbi isin haa godhu. Barri kun ka isin warri har'a asii ifaajjatee itti milkooytan Rabbi haa taasisu. Haajaa keessa Rabbi isin haa guutu. Jazakumullahu khairan. Isinirraa dhaaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام.